markabuna rabbi karanna bentullu yana rabbi karanna kana duraan oromo ulkai irreza kabanna ulkai irreza kabanna be markabuna rabbi karanna kaitullu yana rabbi karanna kana duraan oromo ulkai irreza kabanna ulkai irreza kabanna kai boru akka seenan nu gaafan boru oduu abbootiin gadaa jiranu oduu hayyoon oromoo jiranu oduu biyya sirna gadaatiin bultu oduu jirtu kara malee akka nu harkaan deemne kara itti deemaa jirru kuni kara nu abdachiisu kara ummata oromoo ceesisu yoo jabaanne irratti hojjenne malee yoo walii dhageenye malee yoo walii abboomne malee qabsoon milkaa'ina saba oromoo kaleessa walii dhagayeeti walii abboomeeti dur biitti keenyatu biitti urama abbaa bokkuutitti walti kan murteechu abbaa bokkuuti kan sodaatamu abbaa bokkuuti siin jedha ammas gadaa shanan keessaa bokkuu tokkotu jira gadaan roobalee bokkuu qaba abbaa bokkuu qaba gadaan mirmajii abbaa bokkuu qaba gadaan mudanaa abbaa bokkuu qaba gadaan beelbaa abbaa bokkuu qaba gadaan shanuu abbaa bokkuu qaba abbaan bokkuu kun 40 bokkuun kun 40 saatitti caffee odaana beedhaqa amma sanitti manaa'uun bokku abbaan bokkuu itti deeman malee namatti hin deemu abbaa gadaa bakka barbaaddettoo agarti waan barbaadde gaafatta safuu kee eeggatte waan barbaadde deebii argatta mootummaa keenya kana argannee dubbisuun dandeenya yeroo ammaa kana inni dhuftaa balbala dhaabbattaa ijoollee birriin achi kaa'anii ijoollumatu gadi si ari'a silaa eega ilma abbaa gadaa jedhanii eega sirna gadaa kan duudhaa kaleessaa san deebifna jedhanii hayyuutti dhiyaataniiti karaarra hin jira karaarraa maqe mo'attam ummanni maal jedhaa jira guyyaa tokkoon guyyaa lamaan guyyaa sadii silaa ijoolleen abbaa gadaatu nu barbaaddeeti yaada nurraa fudhatte waan shanoo itti himne waan shan keessaa tokko hin tajaajila ummanni oromoos kan barbaadu kan ummanni oromoo abdii guddaa nurraa qaba abdii guddaa jaarsi jaartiin qeerroon qarreen kabajni abbaa gadaatii qabanillee kabaja olaanaa abbootiin gadaa tokko kabaja nu dhoowwanii malee kabajni sirna gadaatii qabu kabaja olaanaa adhalleen ummanni oromoo sirna gadaa kana duudhaa kaleessatti deemne yaa mootummaan keenyallee faanuma san dha'aa jira eega sirna gadaa akka hordofnu taate eega duudhaa kaleessatti kan deebinu taate karri ittiin deemaa jirru kun nu ceesisu karri ummata Itoophiyaa ittiin bulchaa jirru kun nu ceesisu amma wanti yartuun wanti badduun wanti fokkattuun uxuuxamtee warrattee saba oromoo keessatti galte gongumaa gadaan tuulamaa hin qaqallatte hin yaratte hin hacuucamte biitti biraamee biyya nagumaan jiraatti Amara deemi Tigraay deemi Benishaangul deemi nagumaan jiraatan Dabuuf deemi nagumaan jiraatan nutti abaase kaleessas nutti abaase arras nutti abaase arralleen san keessaa ba'uu hin dandeenye miidhaa saba oromootirra gahu hambisuu hin dandeenye mirga ummata oromoo ka oromoon qabsaa ibsan wama seera fi heera irratti tumamellee argatuu hin dandeenye ummanni oromoo qabsoo keessatti amma soo taate ilaa fi miilaan dhugatteenya ijoollee abbaa gadaa kana wajjin laalle ummanni oromoo maal jedha ummanni oromoo maal barbaada kan jedhu oduu tasgabbiidhaan laalle waan ummanni oromoo irra jiru waan ummanni oromoo hojjetaa jiru oduu tasgabbiidhaan arganne ilaa fi miilaadhaan kun seera malee jenne oduu walitti himnee jenne baay'ee yaallee jirra argatuu hin dandeenye sababii kanaan kan ka'e ibsa jannootillee kaa'annee jirra
Kanaan booda hojii mootummaa kamiyyuu dhaqnee ijjannu kaa'annee jirra. Sanillee nageenya maalan balleesse jee maali sababbiin isin natti dhufneef jee uma dhaga'u namni tokko nun dubbifne. Inumaayyuu gara biraatitti nu laalaa jiran. Nuti paartii siyaasaa kamiyyuu moti. Sabumti Oromoo nageenya dhoolee haa galu. Dacheen Oromiyaa dachee irratti bu'an, dachee dhiin irratti dhangala'u, dachee uummanni tasgabbiin qabne goosisuudhaan isaanis kan akka nu gargaaran kana keessaa akka baanu. Yoo kana keessaa hin bahin rakkina hamatu nu mudatu fedha. Biitti biraa bakkeen itti biyya goolan, bakkeen itti biyya rakkisan Oromiyaa irratti. Biyya biraa nagumaan jiraatu. Yoo Oromoo bidditti qabatu, yoo Oromoon du'u, yoo Oromoon baqatu kana akka hambisnuuf. Akkamitti akka kana jalaan miliqnu, akkamitti akka kana tasgabbeessinu. Oromoon hunda caalaa diinagdeen ijaaramuutu irra jira. Bakka diinagdeen hin ijaaramnetti Oromoon ammas gara qabsootitti deema. Siyaasanis ijaaramuutu irra jira. Siyaasan yoo ijaaramuu baate ammas qabsootti deema. Siyaasan ijaaramu jechuun paartoleen har'aa baay'atan kun walitti siqanii paartii 2-3 ta'anii wal keessa hojjetutu irra. Karoorri pirezidaantiin Lammaan baasee hojjetaa ture tokko gaarii ture. Egaa gaafa Lammaan achii ka'eeti wanti sun hin hafe. Wal dhiibisatti gatta'an. Wal balleessutti gatta'an. Akki pirezidaantiin Lammaan hojjete sun waan gaarii ture. Mannu tarkaanfachiisu ture hin taane. Sabni biraa kaleessa kan nu bulchaa ture siyaasan ijaaramee jira. Diinagdeen ijaaramee jira. Fakkeenyaaf amma sabni tiitiillee hundaanuu ijaaramee jira. Darbee kan lubbuu isaa abeetu jira abbootiin qabeenyaa. Sansanoon deeggarre. Sansanoo sirriitti hin qarqaarre. Nama muraasa dura qabannee yoo kan deemnu ta'e rakkisaa. Qeerroo keenyas yoo dhuunfan waan ta'e hin argan, yoo gamtaan waan ta'e hin argan, ka argate san irratti tasgabbii hin argan. Har'aa nu rakkisaa. Saba Oromoo kana bulchuun nu rakkisaa. Amma hoo kararraa maqanii sabni Oromoo gatantaraa jira. Sabni Oromoo gara badiitiitti gara qabsootiitti deebi'aa jira. Kana ammoo nuti abbootiin gadaa hambisutu nurra jira. Saba kana tokko go'uun nurra jira. Saba kana tasgabbeessutu nurra jira. Saba kana amananii amansiisutu nurra jira. Irreessa Finfinnee Bishooftuu fi Ardaalee irra jiran haala yeroo ammaa jiru kana faana fuulduratti maal gochuu qabna? Yaada ajandaa marii akka irratti dubbatamuufi wal faana yaadaan gabbisnee akka dabarruufi amma warra addana jirru kun saba bakkee buunee dhufne. Kanaaf immoo waa'ee biyyaati kan mari'annu. Gara biraatiin wal qabsiisee hora Finfinnee barreen gaddaa jammarreerra. Kanaaf kan Bishooftuu faanaa fi Ardaalee irra jiran akkamitti kabajachuu dandeenya waan jedhu sotuu irratti mari'ame akka ajandaatti waan jedhuun qaba. Inni lammataa immoo waa'ee biyyaati. Amma waa'ee nageenyaatiin ilaalchisanii waa'ee biyyaati kan mari'ataa jirru. Waa'ee paartii namaa miti, waa'ee mirga namaa fi waa'ee biyyaati. Jaartiin hantuuxii dadhabde qexeexii dabalatte jira. Kanaa keessaa baanee hin dandeenye. Waa'ee ayyaana irreessaa fa'aa oduu isinitti himne isin bochisa. Iddoon ayyaana irreessaa sun akkamitti akka argame, akkamitti akka hojjetame warra keessa jirutu beeka. Irreessa sun akkamitti akka milkaa'e, akkamitti akka miidhagee milkaa'e warra keessa jirutu beeka. Iddoon sun yeroo darbe akkuma jiruun qorqorroo irraa diigan.
duunee qorqoorroo san bakkatti deemne iddoo sanarra. Milkaa'ina ayyaana irreessaa saniiti namni Oromoo ta'e namni deeggaraa Oromoo ta'e silaa Oromoo facaateen Oromoo qaama hundaanuu wal tuttuqa Uraagenis Amaaranis Tigreenis qaama hedduu wal tuttuqa warra haadha kiyyaa jedha warra abbaa kiyyaa jedha namni gumaatan godhin hin jiru ayyaana irreessaa san irratti. Ayyaanni irreessaa sun hin cufamne isin hin jenne maal jettan? Uduu cufame isin waamna hin cufamne haga amma. Kadhannee wanna hedduu qopheessine galata godhanna jenne waan tokko re'oo falan galata jiraamuti galata sanillee namni kan na dubbisuuf galata sanillee mootummaarraa galata nu godhaa maaloo yaa Waaqayyo waggaa 150 kan nu fulchite galata qaamni moo nu qarqaartan galata jenneet waa jenne ayyaanni irreessaa suni uduu cufamee afaan banee hafe. Kunis bakka qaamni ilaallatu biratti waan isaan hojjetan waan isaan raawwatan yoo hojjenne malee yoo dubbanne malee nun baasu irratti mari'achuun mataa wal qossuu waa'ee Abbayyaati. Waa'ee Abbayyaa manni Itoophiyaa kun ummata jaalatamaa ummata kabajamaa beekamaa dhiirummatti illee beekamaa. Amma muummichi ministeeraa gaafa laga san hidhu wanti hunduu keenya hunduu nama tokko as keessan galchuu yaa'aa ture dhuguma sun dhiirummaadha. Gimbanyaanis keenya birriinis keenya laftis teenya wanni tokko as keessan galu yaa'aa ture. Maalifi wanna ija dura dhufu beeka namni kun. Har'a immoo qabeenya teenya irratti tadaraaddaraa jira. Qabeenyuma keenya irratti tadaraaddaraa jira. Kun gadhummaadha. Qabeenyuma keenya irratti qabeenya teenya irratti tadaraaddaraa jira. Qabeenyuma keenya irratti tadaraaddaraa jira. Nama tokko tuttuqanii ilaalan hin tuttuquu hin laalu hin sodaachisu dur waraabessi na biratti horii nyaatee jira mukarran jira taman dhufe itti bu'ee nyaatu hin marsaa as kaataa achi kaataa humna isaa sallaalaa achi ja'a bakka dakkaamaa billittii isaa san argeetti kuffisee nyaata. Amma karaanii biyyi teenya itti jirtu karaa biyyi keenya diriddiriin kuni uka keenya of agarsiisu. Karaa ittiin nu argatan lakkii biyyi Itoophiyaa biyya Itoophiyaati biyya kaleessa lo'alannati birmadummaa ofii eegdee as geesse biyya kaleessa qanyi gisaatan hin bitamin Itoophiyaa. Qabeenya kee irratti hin daraddaru widi oduu je'ani amma kana diinni nu onnatee na farsu amma onnatamne addunyaan nu onnatte warri ollaa hunduu nu onnatee jira ta waraabessaa san taane jecha ammas immoo ka irratti tadaraddaraa jirru bisaan lubbuudha jarri kun diriddiriin hin deebi'u ammas an kana dubba quuttaatan diriddiriin hin deebi'u jarri kun ammas humnaan malee ijjannoon immoo biitti teenya qabdu bakka tokkotti hin tadaraddarru abbaan nu dhowwu sun jiru kan jedhu ijjannoodha garuu jarri kun beekeeti nurraa deebi'a jechuun kijiba kun namni bisaan irraa hin deebi'u irratti du'a malee ati nama oduu dheebottu dhugeetu man du'a jetta malee dheebodhe niiftu kanaafuu waa'ee Abbayyaatis qaama inni ilaalu wajjin bal'inaan dubbanne wayyaa. Abbootiin gadaa Oromiyaa amma araddaa jiraarraa walitti qabannee jirru kuni
waa'ee egeree Oromoo maal fakkaata? Waan amma nuti dhufaa jiru kanatti nuti keessa baanaa waan jirudha. Gara kanaa tunca'een waa tokko yaadanii waggaa 150 booddeetti deebi'ee yeroo 18 keessaan waa tokko haasa'uu barbaada. Abbaan Duulaa Abishee Garbaa gaafa seeraa fi herrii gadaa kootii hin cabin jedheen qabsaa'aa ture. Abishee Garbaan qadiidaa wandammee itti arganiiti kan akka inni waa'ee gadaa naasifne taasisan. Akka inni waa'ee gadaa waa'ee saba isaatii naasifne taasisanii itti duulaniiti hamma araarumaan itti deemsanii araaraan itti deemanii hamma fayyaatti isaan waan itti ga'e. Akkasuma yeroo Iyyaasuu fi Haile Sillaaseen Minilik du'ee silxanaatti dhufee Mardaasaa Jooteedha akkamitti jaaldemeedaa kanatti qabanii qomi sirii yookaan immoo ijaajjii boolla keessatti akka jedhanii mataa isaa horii nyaachisan nan beeka. Seenaatu lafa ka'a. Amma gaafa teenyee ilaallu abbootiin gadaadhaa maal beekuu qabna hoonu jennee waan gaafa teenyee ilaallu waa'ee sirna haasa'uu qabna malee waa'ee Garbaa miti amma kana haasa'uun waa'ee namaa miti. Sirna akkamii keessa jira sirna amma nu geggeessaa jirru kuni sirna nu amma abbaa gadaatti ta'anii dhufne kuni sirna isa kamii wajjin wal fakkaata. Attamitti abbootii abbummaa gadaa keenya qabannee sirna kana keessatti eenyummaa Oromoodhaa daangaasaa qabeenyaasaa eenyummaasaa mooldii goone yookaan immoo obbaasnee mul'isna jennee yoo teenyee mari'annee irraa kan hafe callisnee abbaa gadummaa keenya duwwaa ennaa haasofne waa'ee sirna kanaa ennaa hin beeknu ta'ee kamii wajjin wal fakkaataasaa ennaa madaallee bira hin geenyu taane sirna gadaa keenya geggeessuu hin dandeenyu jedhee yaadan gama kootiin. Maaliif hosinaan jettanii bara sana abbaa Duulaa Abishee maaliif waa'ee gadaadhaa haasoftaa gadaan badaa jira balleessuu qabda jedhanii kan itti duulan. Gaafa isa qabanii balleessanii sirni gadaa naannoo keenyaa hin bade. Yeroo sana maaltu ture? Abbootiin qabeenyaati yookiin immoo mootonni biyya bishaan naannoo keenya jiran naannoo maccaa jiran namni Abishee bukkee dhaabbatan jiru. Dafanii harka kennaniiti mootummaa sanaa wajjin wal ta'anii mootummaa isaanii akka jireeffatan ta'an abbootiin qabeenyaa macca keessa jira yeroo sanaadha. Amma yeroo kanas kana fakkaata haalli amma abbootiin gadaatti adeemaa jiru. Abbootiin gadaa dhaabbatanii sirna kamii wajjin wal fakkaata sirna amma nu geggeessaa jirru kun sirna abbaa gadaa taanee itti muudamnee kun keessatti sirna kamii wajjin wal fakkaata. Kanaaf sirna kana fuuldura dhaabbannee sirna gadaatiif heera gadaa lafa qabsiisuudhaaf miti dandeenye nama dhaqne duwwaadha lafa qabsiisuu dandeenya. Kanaaf paastariin siyaasaas mootummaan biyya bulchus maal godhaa jiran yeroo kana yoo teenye ilaalle yeroon kan dargiidha yoo kamii wajjin wal fakkaata sirna kamii wajjin wal fakkaata yeroo yaadi bulchaa ture sirna kamii wajjin wal fakkaata amma yeroo humni jijjiiramaa bulchaa jiru immoo sirna kamii wajjin wal fakkaata sirna kana keessatti immoo gadaa wajjin karaa kamitti wal dhufaa karaa kamii wal fakkaata gadaan karaa kamiin bukkee dhaabbatee sirna kana deeggaruu qabaa yookaan immoo sirna kana immoo hiinkoo Oromoodhaaf sirna gadaatiif sirna kana wajjin wal hin fakkaannu waan ta'aniif sirni kun lafa kanatti sirraa'uu qaba jennee haasa'uu kan dandeenyuu fi waa'ee sirna kana addaan baafnee wal barsiifnee walirraa barree itti seenuu danda'uu qabna jechuudha. Kanaaf ammoo teenyee ilaalle akkuma bara Minilik sana abbootii gadaa yookiin immoo abbootii qabeenyaa Oromiyaa keessa jiran jilbeenfachiisuu wanti jiru. Maaliif achi abbaanii mooldii ta'anii waa'ee biyya isaanii waa'ee qabeenyaa isaanii lafa keessa jiru fi bakka irra jiru haasa'anii wal bukkee dhaabbatanii akka isaan waliin geggeessinee fi maal godhamaa jira gargar facaasamaa jira jechuudha namni. Kanaaf sirni kun dhaabbatee of ilaalee sirna gadaa kana bukkee dhaabbatee sirna gadaatiin wal bukkee dhaabbatanii wal wajjin hojjechuu qabu irraa kanaaf sirna kana duukaa innaa baana taane isa yeroo nama isa dhaabbatee hiinkoo sirni kun sirna Oromoof hin taane sirni kun sirna Oromoo fuula duratti geggeessuu hin dandeenye jedhee fuula dhaabbatee fi carraa Abishee Garbaa isa qaqqaba. Warra immoo hiinkoo gaariidha jedhan carraa qaliila wandameetiif carraa goona daan ceessan qaqqaba. Kara lamaan irra jira maroo kana sirna kana baruu qabna abbootiin gadaa amma irra jira. Kan addaan baafnee irra jenneen abbaan gadummaan keenya maaliif? Abbaan gadaa tokko biyya isaatiif olaantummaa biyya isaatiif deentaa isaa biyya isaatiif qabeenyaa biyya isaatiif hamma maaliif of kennuu qaba hamma lubbuutti of kennuu qaba jedha sirni gadaadha.
sirni gadaadhaa abbaan ofii duukaa lucca'u nurra hin jiraatu dhaabbannee nuyi sirna mataa keenyarra dhaabbannee ofii keenyaan of bulchinee ofii keenyaan uummata keenya akka aadaaf safuu qabnu sirna gadaatti gadaa keenya kana geggeessuu danda'uu qabna yoo sirna keenya gadaa keenya kana geggeessuu hin qabnu taane sirna keenya nama nu geggeessa ta'ee isa kanaan dura abbootiin keenya qaqqabantu nu ragaa fakkeenya fudhanna abbootiin keenya bara caban keessumaa walloon yeroo cabuuf jedhe lol attamitti ofirraa ittisaa turan har'a maqaan isaanii hin kaane maqaan isaanii akka hin kaaneef muki isaan dhaabbatan illee akka hin biqilleef jalaa buqqisaniitti kan isaanii dhaabbatanii maqaa isaanii kan waamaa jiru har'as kana nurratti godhamaa jira kanaaf ammayyuu taanaan abbootiin gadaadhaa eenyummaa gadaadhaa safuu gadaadhaa gadaan maal fakkaatisa jedhu qabannee tokko taanee na wal duukaa deemuu baanne namoonni waamu duukaa garuma qilleensi duukaa luuccomnaa taane ammas uummata Oromoo biratti sirna gadaa keessatti akkana saba abbootii gadaa gurguranitti lakkaa'amnaa bara. Kana dura haasofnee kana irratti walii galuu qabna dura jalqabe keenyatu waa tokko hin hojjetin utuu nufin maal jedhee utuun akkas ta'e maaloo morma laawwee maaloon godha jedhaa ture mardaasaa jooteedha utuun akka nu bookkin deemne ammayyuu abbootiin gadaa dhaabbannee ofa ilaallu abbootiin gadaa wayyaa kana uffannee baanee lafa eebbaa lafa araaraatti dhannee dhaabbannee wanta gadaa hin ilaalle gochuun abbootiin gadaa wal ilaalle ennaa kaane isaan masatti barreeffame kana dhaabbachuu dandeenya. Abbaa gadaa gobanaa waa jedhaniiru. Yoo of kabanye namni nu kabaja. Yoo taa'amsa tolleeti namni marcuma nuu laata. Oromoon akkas jedhee mammaaka. Naaf akka of garbichaa ka'uudha. Naaf akka of garbichaa ka'uudha Oromoon. Maaliif duraan dursa ofii keenya maal gochuu qabna nuyi eenyummaa keenya abbaa gadummaa keenya mirkaneessuu danda'uu qabna. Qilleensa duukaa raafamnee as qilleensa dhannee uummata Oromoo dabarsanii kennuu nurra hin jiraatu bara. Yoo kana goone malee nu nagaamu. Mootummaa biyya bulchaa jirus paartileen siyaasaa jiranis maaliif deemaa jiru? Heeraaf seera gadaatiif deemaa jiru. Isaan dura dhaabbannee kun illaa hinkoo akka sirna gadaatti hin barbaachisu dhaabbaddaa jennee beennaa. Gargar nu baasaa jiru bara. Asiin kunoo kamisee lolamaa jira. Asiin kunoo warra fantaalee lolamaa jira. Goodaan wallagga lolamaa jira. Asiin gujii lolamaa jira. Asiin kunoo warra salaalee lolamaa jira. Uummanni wal qabaa jira. Akka abbaa gadaatti walitti deemnee wal dubbataa ture. Maaliif biyya keenya keessatti lolli kun ta'e jennee gaafannee beennaa. Achuma taanee teenya maaliif abbaa gadummaa maqaa gaafannee kana baafanne malee akka sirna gadaatti dhaabbannee hinkoo biyya koo keessatti maaliif lolli kun ta'a jennee gaafannee beennaa dura dhaabbannee. Hin dhaabbanne. Lakki baakoo kana keessa litu qabanii na hiru. Lakki kana keessa litu na ajjeesu. Kanatu nurra jira. Kanaaf abbootiin gadaa amma jirru kun tokko taanee lola biyya keenya keessatti ta'u dubbii biyya keenya keessatti dubbatamu waa'ee daangaa keenya waa'ee waan lafa keessaa bahu qabeenya albuudaa keenya lafa keessa jiru waa'ee lafa keenya gurguramaa jiru baanee dhaabbachuu danda'uu qabna. Yoo kana taane abbaa gadaa kana jiru dhaabbadha hinkoo isin abbaa gadaa miti hidhama. Biyya warra beekanitti maal horii guddaan isa kan beektu horii guddaan isa qabu. Fooqii ijaaruudha moo makiinaa dhibbatamaan bituudha moo isa kan biyya nama beekaatti wanti guddaa qabeenyaa guddaa isa kan beektu seenaadha. Keessumaa biyya faranjiitti wanti guddaa qabeenyaa guddaan seenaadha. Kanaaf waan abbootiin keenya kanaan dura waan makkoo biliifaa dabarsan kanaan dura dabarsan waan abishee garbaafaan dabarsan har'a fuula duratti baanee nuti abbootiin gadaatiif abbootiin duulaadha. Hinkoo dhaabbadhaa kun gadaadhaaf sirna gadaa keessa dhuuf hin ta'u. Heera qabna, seera qabna, safuu qabna. Akka itti deemaa hin turre jennee dhaabolee siyaasaas mootummaa biyya bulchuus dhaabbannee fuula dura dhaabbannee taasifne irraa kan hafe isaan hin hoogganaman taanaan abbootiin gadummaan keenya hafee maal taana gantuu gadaa uummata Oromoo dabarsee gurguree akka taanu bara dhaabbachuu danda'uu qabna. Wanti nuuf kennamu wanti nuuf haftuu akka jenne maal tokkotti duwwaa ta'a. Yoo kana jenne yookaan mana dhaalu buusu yookaan nu rokotu kana duwwaa. Yoo immoo gadaa keenyaan gurgura taane yookaan fooqii lafa nuu kennu yookaan makiinaa nuu kennu. Isheen ijoollee keenya hamma baraaqataa akka
gobana daanceedha. Zarin isa arrafa faame zarin keenya arrafa faama bara gadaa keenya keessatti. Kanaaf ammayyuu ani kanan jedhu abbootiin gadaadhaa isa kanarratti maal gochuu qabna. Amma wanti godhamaa kun sirriidha moo sirrii miti? Mootummaan sirriitti godhaa jira moo godhaa hin jiru? Isa kanatti walii galuu qabna irratti qaamni gadi fageenyaan dubbanne. Qaamoleen siyaasaa sirriitti hojjetaa jiru moo hojjetaa hin jiran? Isa kanatti walii gallee ergi jennee booda warra heeraaf seera gadaadhaa ala hojjetaa jiran dhaabbadhaan ne fuula dura dhaabbannee taasisuu danda'u. Yoo kana gochuu baanne uumaa fayyaa daatiif alanga kana qabannee deemna. Kakaa amma hayi torbaatti kanneen alanga kana qabannee kun uumaa. Markabuna Rabbi karanna Bentullu yaana Rabbi karanna Kana duraan Oromoo Ulkai irreessa qabanna Ulkai irreessa qabanna Ben markabuna Rabbi karanna Kayitullu yaana Rabbi karanna Kana duraan Oromoo Ulkai irreessa qabanna Ulkai irreessa qabanna Ada fi seenaa qabna amantii keenyuma waaqeffannaan kallachatumaa Oromooti kallachatumaa Oromooti duudhaa irreessaa marga qabanne duudhaa irreessaa marga qabanne isa rabbii tokkicha galanni si haa ga'u jenne galanni si haa ga'u jenne Boranaa barreentu marti Oromoo Boranaa barreentu marti Oromoo shanan gadaa wal ga'e galata rabbii galchagunoo galata rabbii galchagunoo Kai markabuna Rabbi karanna Bentullu yaana Rabbi karanna Kana duudhaan Oromoo Ulkai irreessa qabanna Ulkai irreessa qabanna Kai waaqeffannaan dura bamantii keenya Ulkai markaademno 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 Dho'ee hadaan gammanne gadaan kuufa nuyi bebirraanis bari'e Oromoo martuu dhiiraaf dubartii yaa'e malkaaf tulluutti wal ga'e Ini jedha galata rabbii isaatiif waa shanan gadaa hundi ba'e Foolleef doorii lubni dabalee yaa'e gammadee sirbaan achi ga'e Waddeessaa fi kallacha bokkuu muude eebbisee hayyuun dura ba'e waaqeffannaan duudhaa bamantii keenya Ulkai markaademno waaqeffannaan dura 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 bamantii keenya Ulkai markaademno Dho'ee hadaan gammanne gadaan kuufa nuyi bebirraanis bari'e Oromoo martuu dhiiraaf dubartii yaa'e malkaaf tulluutti wal ga'e Ini jedha galata rabbii isaatiif waa shanan gadaa hundi ba'e Foolleef doorii lubni dabalee yaa'e gammadee sirbaan achi ga'e Waddeessaa fi kallacha bokkuu muude eebbisee hayyuun dura ba'e waaqeffannaan dura bamantii keenya Ulkai markaademno Karana waaqa tokkichaati markabuna gallo Minya waaqeffannaan karana waaqa
tokkichaati malkaabuun agalaa keenya waaqeffannaan amantii waaqa tokkichaati malkaabuun agalaa birraa yoo maskalaa oromoon oratti baheeti adiif diimaa galaa birraa yoo maskalaa oromoon oratti baheeti adiif diimaa galaa birraa yoo maskalaa oromoon oratti baheeti adiif diimaa galaa birraa yoo maskalaa oromoon oratti baheeti adiif diimaa galaa akka gaarii jirraa uufaa gabbina gadaanii yoo habaaboo birraa akka gaarii jirraa uufaa gabbina gadaanii yoo habaaboo birraa akka gaarii jirraa uufaa roobee magarte lacheenii yoo habaaboo birraa akka gaarii jirraa uufaa roobee magarte lacheenii yoo habaaboo birraa uufaa gabbina gadaanii